Qabsaa'onni fi sabboontonni Oromoo qabsoo Oromoo keessatti gahee keessan taphachaa turtanii fi ammas taphachaa jirtan baga gammaddan, baga gammanne isiniin jenna. Akkasuma uummanni Oromoo sabni bal'aan baga gammaddan isiniin jenna. Nagaas isin gaafachuun daganne ashama harka fuuni daawwattootaa fi hordoftoota maatii chaanaalii keenya Dambalichidha. Kanneen biyya keessaa fi biyya alaaf seessanii nu daawwachaa jirtan nageenyi rabbi guddaan bakkuma isin jirtanitti bira haa jiraatu jecha. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo guyyaa har'a oduu baay'ee gammachiisaa ta'e tokko qabadhee isiniin dhufeeti. Jira oduun kunis maal yoo ta'u artisti keekiyyaa badhaadhaaf jechuudha. Waa'ee artisti keekiyyaa badhaadhaa sirba isaa haara baasuu wal qabateeti jechuudha. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo baga irra deebiin gara yuutuub chaanaalii keenyaa dhuftan isin jecha. Kanneen yuutuub chaanaalii keenyaaf haara taatan immoo weelkaan baga nagaan dhuftan yuutuub chaanaalii keenya saabiskiraayib gochuudhaan gara maatii chaanaalii keenyaatti dabalamaa isin jecha. Erga saabiskiraayib gootan immoo mallattoo beel aayikanii cinaatti dhufu oon gochuun nu hordofaa isin jenna. Kanneen viidiyoo kana haara daawwachaa jirtan immoo viidiyoo keenya laayik gochuudhaan nu jajjabeessaa isin jenna. Egaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamoo artisti keekiyyaa badhaadhaan sirba isaa ganna darbe baaseen kan mata dureen isaa Barraaq jedhu sirba singilii sanaan uummata isaa garmalee kakaaseetiin jira jechuudha. Uummanniinis akka Barraaq godheetiin jira jechuudha. Keessumaayyuu artisti keekiyyaa badhaadhaan kan inni ittiin beekamu sirba kanaani jechuudha. Sirba Barraaq jedhu kanaani sirba sanarraanis galiin cimaan akka argameetiin jiru kan beekamu jechuudha. Keessumaayyuu sirbi kun kan ittiin laallame namoota miiliyoona 2.5 oliin laallamee fi jira jechuudha. Sirbi keekiyyaa badhaadhaa Barraaq jedhu sun jechuudha. Artisti keekiyyaa badhaadhaan uummata isaa Barraaq jedhee erga kakaaseen booda immoo ammas irraa hin fagaanne jechuudha. Artisti keekiyyaa badhaadhaan sirba mata dureen isaa Madaqoo jedhu sirba haara garmalee namatti tolu kiliippiin isaa kan intiroo laalaa turre jechuudha. Garmalee namatti tolu isiniif qabadheetiin dhufeen jira isiniin jechaa jira. Artisti keekiyyaa badhaadhaan sirba haara mata dureen isaa Madaqoo jedhu. Sirbi mata dureen isaa Madaqoo jedhu kun sabboontotaa fi qabsaa'ota Oromoo akkasuma beektota Oromoo hedduun kan inni eeggamaatiin jiru jechuudha. Sirbi kun kan inni gadi lakkifamu sa'aatii muraasa booda akka inni gadi lakkifamu beekamaadha jechuudha. Sirbi kunis kan inni irratti gadi lakkifamu YouTube chaanaalii Vision Entertainment osoo hin taane akka yeroo darbe isa osoo hin taane keekiyyaa badhaadhaan an YouTube chaanaalii mataa koo banadheeraa koottaa saabiskiraayib naa godhaa na hordofaa isiniin jechaatiin jiru jechuudha. YouTube chaanaalii mataa isaa keekiyyaa badhaadhaa irratti kan inni gadi lakkifamu akkuma viidiyoo kanarratti isinitti agarsiisuuf yaalaatiin jiru jechuudha. YouTube chaanaalii keekiyyaa badhaadhaa kan jedhu kanadha. Asirratti jechuudha sirbi keekiyyaa badhaadhaa haara kun kan inni gadi lakkifamuuf deemaatiin jiru. Gadi lakkifamuuf immoo sa'aatii muraasatu hafi jechuudha. Kanneen YouTube chaanaalii keekiyyaa badhaadhaa argachuu hin dandeenye immoo liinkii isaa YouTube chaanaalii keenya yookaan immoo diskiripshin boksii keenya jala isiniif kenneetiin jira jechuudha. Isa irratti cuqaasuun liinkii sana irratti cuqaasuun dhaqaatii YouTube chaanaalii keekiyyaa badhaadhaa saabiskiraayib gochuudhaan achirratti eegaa isiniin jenna. Viidiyoo kanarratti akka argaa jirtanitti YouTube chaanaaliin keekiyyaa badhaadhaa saabiskiraayibarii yookaan immoo hordoftoota 5,000 hanga 6,000 qofaadha kun isin argaa jirtan. Osoo Oromoonni miiliyoona meeqaan jiran kun waan baay'ee isinitti dhagaamu nama aarsa jechuudha. Oromoon miiliyoona meeqaan osoo jiru artistii keekiyyaa badhaadhaa YouTube chaanaaliin isaa saabiskiraayibarii yookaan foloorii hordoftoota 5,000 hanga 6,000 qaba jechuudha.
Inni kun kan baay'ee nama aarsu jechuudha. Artistiin gameessi hagana ga'u kun foloorii hagana qabaachuunsaa baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Harki isin hin cabu deemaa YouTube chaanaal isaa subscribe godha jajjabeessaan. Akkasuma artistiin kun amma artistoota habashaa kanneen birooti gadi ta'eetii miti jechuudha. Kuni waan baay'ee nama aarsu artistii fakkeenyaaf ciccimoon jiru artistoonni habashaa kanneen biroo kas hojjetan garuu sirbi keenya kun gonkumaa kan artistoota habashaatiin walitti waan madaalamu miti. Kikiyyaa badhaadhaanis gama kootiin ana warra artistoota habashaatiin walitti madaalchisu yaadee osoo hin taane Oromoon miiliyoona meeqa osoo jiru akkamitti artistiin kun hordofoota hanganaa qofa qabaata kan jedhu xiqqoo waan natti dhagahameef jechuudha. Deemaatii YouTube chaanaal isaa subscribe godha. Wanti isin miidhu tokko iyyuu hin jiru foloo godhaatiin viidiyoowwan artist kan biroo achirratti akka gadi lakkisu kan inni beeksisaatiin ture jechuudha. Egaa artistii kana jabeessa abbatu waan ofii jabeeffata artistii keenya haa jabeeffannu. Sirbi keekiyyaa badhaadhaa kunis akkuma inni gadi lakkeeffameen liinkii isaa koppii gochuudhaan gama sooshaal miidiyaa keessumaa yoo namoonni hedduun kan isaan fayyadaman feesbuukii waan ta'eef gara inistaagiraamii ta'ee sooshaal miidiyaa biraattis liinkii isaa koppii gochuun raabsinee miiliyoonaan akka inni daawwatamu sirba isaa gochuu qabna jechuudha. Sirba isaa kana kanneen yuutuubaroota oromoo taatanii chaanaalii gurguddaa qabdan immoo koominiti taabii keessan jala galchaa fi jajjabeessaa isin jenna. Akkasuma yuutuubaroonni oromoo reaction viidiyoo irratti dalaguuf yaala hamma danda'ameen jechuudha. Aartii ofii abbatu jabeeffata hamma dandeenyeen aartistii keenya haa jabeeffannu. Deebiin wanni ani isin yaadachiisuu barbaadu an kan isiniin jechaa jiru viidiyoo sana daawunlood gochaa isiniin jechaa jiru viidiyoo daawunlood hin godhamu akka seera yuutuubiitti viidiyoo daawunlood gochuu osoo hin taane liinkii viidiyoo sana koppii gochuudhaan gara sooshaal miidiyaa irratti raabsaadha kan isiniin jedhaa jiru jechuudha. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya sirba akkuma gadi lakkeeffame nutis gama YouTube chaanaalii keenya koominitii taabii chaanaal keenyaa jalaan argachuu dandeessu. Yoo achiin isinii argachuu dandeenye immoo diskiripshiin boksii viidiyoo kana irratti ni argatu jechuudha. Gaan daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamu oduu gammachiisaa nuti guyyaa har'aa isiniif qabanii dhufne kana fakkaata ture jechuudha. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamu yeroo biraa qophii biraattiin walitti deebina. Yeroon yeroo jalqabaaf gara YouTube chaanaalii keenyaa dhuftan YouTube chaanaalii keenyaaf haaraataatan YouTube chaanaalii keenya subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii keenyatti dabalamaa isiniin jechaa kanneen viidiyoo kana daawwachaatiin jirtan immoo viidiyoo kana laayik gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jenna. Yeroo biraa qophii biraatiin hamma walitti deebinutti turtii gaarii nagaatti. Sirba aartist keekiyyaa badhaadhaa isin affeereetiin jira sirba sana bohaa ittiin bohaaraa hanga sirbichi gadi lakkeeffamu YouTube chaanaalii isaa immoo irra deebiin ammas deemaatii subscribe godhaa achitti. Egaa isiniin jenna sirba kana itti bohaaraa isin jenna. Yeroo biraa wal qophii biraa keessa walitti deebina. Nagaatti turtii gaarii. Thank you.